ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. درسين جهاتمفاء آيات 111 عنك دبسين بمحمد النبي توتهم وحشرنا عليهم كل شيء وانسان كدتن هند وانسان بربادن هند خنني في إسان الرولي قمني قبولا فولدرين فدن تربين هنومن تربين هنكتبن ما فيش انجر جيتو قدر عبر. ولو أننا جربين ولو أننا إدونتي دوب إساني خنني ولك أمني قبلا فولدرت ولك أمني في تقاو فولدران كنني في ما كانوا خامنا ننتاني إنما يا رب العالمين أن إيمان ثاني فدملي وان ربي تقاو حقاه والله مشيئة ربي والله نوه حق والله لا قدر الرانو دبت مرتبة قدر الران وان ربي الله المحفوظ تنكتبنا أبدا من جره وان ربي يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. يقول تعالى أما ربي نكجو وكذلك جعلنا محمد صبر سيسو جابر إن شيطان قبضتنا من شيطان قبل شيطان جت مأخوذ من الشطن وهو البعد عن رحمة الله لا تلتهم درنا ما فقاتني شيطان يعني شيطان نما خيرين كم نجي يعني إلى بعض غرغريدا زخرف القول جت قبام بريدو تخيس سيدام مو فقطادا غرورا توانو دافي جتشولا شيطان نما هنا وني نبيوتا كاسو وني ديني كاسو وريفتني اتخاني علماء تاتو اتخان جتشو شيطان جني في نما جتشو شيطان جني في شيطان نما هنا خاصا جتشو بس. وكذلك أقول جتشا يا قبالا جتشا جائبا يا خيسالا وان دين بليسو وان تقم ما بليسو غرورا دوانو دافي شياطين الجن أساسا برقر شيطان نما وسواس شيطان نما جني خنا جتشا نبيوت عدوي قرأته نبيوت خنقتو إدو خنبيابا سندو قرأوخانا ديسي وما يفترون كجب إسان كجبني وجي ولديس إيسا وعلا شركي لبيدو فني ما أشركوا نم تقل الرب شريكا قرأنجي ولو شاء الله إدو رب شركي لبفني ما أشركوا نم تقل الرب جنا مخالقان ما كبير را دبرومي يجو بكساني سان انقبمت بكساني تي أتي انقبمت تكاو ما جلتني نمني سقافة جرو يجو ولو شاء الله إدو ربي شركي دبا فدي يا أخ أقوم كسن ندور سببتني سبب لباه ولتصغى كن تعليل الله مال في رب العالمين شيطان جني شيطان نمات قديسة. إلا أن الله أعانني عليه. أكم جنبي عليه جج. فلا يأمرني إلا بخير ملنا نمر. مسلمي كبابر إمام محمد تو سار راهن نگیا با أمنين نگیا با صابر. ولتصغى جچونمو ولتصغى أماسي وني ربين تقديسوفي ولتصغى أكج أغفتوفي إليهن غرا دبي باطلا دبي قبان بريدو تخيسسي هم توسن أفئدة الذين لا يؤمنون قلبي ور آخرة أمنيني هذا قيفتوفين تقديسي وليرضوه ها جالتني وليقترفوا ها فاجأتني ما هم مقترفون وان فاجأتو تانجتو ها وان أركنون دلاقتني وان لاقتو تانجتو ونن شيطانا ما جني غرا نبيوتا هنمو ديريفي غرا علماء حقاتيز وننين ديريفي ولتصغى أكد قيفتي رغفرتو قلبي ورا آخرت أمنيني أكا جالتو أكا موقع بدي بليسا دلقني وان بليسو تاني لا إيخا أما قلبي ورا آخرت أمنيني والنيسين دقيس وانا كولالو همتو تنفا ولالو شركي دبت وانا كمولو دافا وانا كعلماء الربسو نبيوت الربسو فا تنرق بيتا ولتصغى أكد قيفتو فين تقدي سابر إليهن غرا دبي بل غرا دبي شركي غرا دبي باطل سن قلبي ور آخرتنا منيني أكا جالتني فماس وليقترفوا أكا فاجتني يجون أكا لاقتني ما هم مقترفون وانسان لاقتو تاني أمة جلسوا في التقديسة. آية أفغير الله يبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. يقول تعالى عما ربك أفغير الله يجا إيه إسانيتي تكا جانين غاف غاف نوجي مخانقا خينيا نوجي غبري غاف غاف أتد ربي خيسي وجي غبر راهي يعني يوغاس ربي نكا نجابر جئين يا محمدو أفغير الله سنم رب انتهن أفغير الله والرب انتهنين أبتغي حكما دانيما ما بربادا وهو الذي أنزل إليكم الكتاب رب كان قرآن إسن الربوسي مفصلا غرغر بابا فماتا والذين آتيناهم الكتاب نبيون كتاب خننيف كوني يعلمون نبيخن أنه منزل قرآن رب الرابو فمين بيخن بالحق دقان فلا تكونن من الممترين والرشق قرانتين أفغير الله معنى سالا أفغير الله نم رب تهنين أبتغي لكم سني بربادا دانيما نم رب تهنين دانيما داب سني بربادا وهو دانيان ربي وهو رب إنسن وهو حال رب إنسن أنزل إليكم الكتاب قام خيسني قرآن بوسيجرون مفصلان غرغر بابا ما خنته أحكامتيس عقيداتيس وعدي وعيدتيس قصصتيس هندا وانمني بربادوتي. والذين آتيناهم الكتاب أمني يهودا نصارى جان خندر كتاب خننيبكني. نبيخني بر يعلمون نبيخني أنه قرآن نخني رب الرادو قامبو فمي نبيخني أي كل ما فيه من الوعد والوعيد لحق أنه قرآن نخني وان الندبة وجنين دقا رب الرابو فمي نبيخن خنما بيخن ددني بر فلا تكونن ججو فلا تكونن انتهنا فلا تكونن انتهي يا محمد من الممترين ججو والرشا انتهني أي من الشاكين في أنهم يعلمون أنه منزل من عند الله فلا تكونن انتهي يا محمد من الممترين والرشا انتهني نبيخني بيخات مددني لا خانما بيخاددني أما رب العالمين عدوين ما جني شيطاننا ما جني والرهق آخنا ونتقديسو في أمتا جلسوا دافي يوريكنا جوخن دقاء تنافو وننينجو ورا والله لاندين الربسوسي ورا موهو بيخاتم امو وان برا بربادو الابدين الربسو هندقينا قراني سندقينا ني سندقيفتنا نما دقيفت الله دمي سندقيفتنا جاني اما ميديا خنا ريول آلتي ورا دينهم بين خنامي بكمتي برباداف خدين الرب دين حقوق جرا ورا والله لا نماسي إنسان كان وجه مرة موجر ورا مو ونما دين بليسو بربادو والله لا دين بليسو بربادو بيك عن دين بليسو بربادو نيسن دقاي فتن نما دقاي فتو ستين ديسا آية وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وتمت كلمة ربك عن قرآن ربي قوتمه وتمت قوتمت كلمة ربك جيتشو كلمة ربي خيتي توهن ربي خيتي قوتمت يا محمدوي صدقا جتشو في الأخبار ودو خيست لقتيز قوتو وعدلا في الأحكام خيست تيسحق جتشو صدقا جيال قماتي في جياه قماتي قاتل مو قوتمت لا مبدل لكلماته كلام ربي تبجي جيران انتاني وهو السميع العليم رب دقيانا ومن يوتوه بخا أكنا يجون قرآن رواني دقا هنجرو قرآن رواني حقا هنجرو نمني قرآن جلن ديم نمو قاتلو كافر جيجو واني حقاتك ججيرون بربادوها وتمت كلمة ربك كلمة ربي قوتمت قرآن تاتوز قوتمت صدقا جهان مو دقا دبچوت في الأخبار ودو خيست وعدلا جهان حقته تيس في الأحكام والوعد والوعيد كيست تيس لا مبدل كلمة ربي هنجي جيرمو وانجي جيرمو في سنقبو جيج وهو السميع العليم ربي نمو دقيا ما هند دقيا بخاداسي نما دبت خنين دبتنيس وان قراقبان خقران وان قران قمنيس وان أمدر قلبي غيسا بفنيس جيج آية. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. آية كثيرون إمال جانين ها عباداتنا. Marroo takkaa'uu faraqaa godhannuu jedhan. Mukaa dhagaa keenyaan nu wajji gabbari, atis si wajji gabbarra Rabbii keetii jedhani. Akka ju'uun duuba Rabbiin wa in tuxi' yoo qaalii goote Muhammadoo hodduu warra dachii irra jiruu qaalii isaa yoo goote yudilluukaa si jallisan, karaa Rabbii irraa si jallisan. Wa in tuxi' yoo ee jette, yoo qaalii goote, aksara laal irra hodduu jechu, irra hodduu jechuun jamiica jechu, cufa warra dachii keessa jiruu kaafirarra qaalii isaanii yoo goote yudilluukaa si jallisanii bar, diin Rabbi irraa si jallisanii. In yattabi'uuna illa dhanna, isaan waan jala deeman hin qaban yaadaa herrega malee, waan abbootii isaanii irra arkan malee. Ini bimaanaa maa'iitii bar, in naafi'a. In yattabi'uuna hin deeman, kaafirri kun hin deemu illa dhannaa yaadaa herrega malee yaqiinan qaban. Wa in hum illaa yakhrusuuna, kijiboo maleen taane, ni kijiban jechu. Duuba hoo gaariidha jechuun aayataa laali, hodduu nama dachii irra keessatti tahee qaaliin godhin jechuun kaafirarraa baana. Garii nama ammoo qaalii isaa ni godha lay ammoo, laakin qaaliin inni godhu laysa fi ta'liili ilharaami wa tahriimi ilhalaali, haraam halaal godhee halaal haraam godhuu keessatti himi malee. Duuba hoo. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. إن ربك ربك يا محمد هو أعلم، بمعنى عالم بيخانا، nama haqarraa jallatu beekaadha, nama haqa qajeelus beekaa, azalitti beekala eenyu qaceelee karaa islaaminaa qabatee jannata seenaa, eenyu karaa haqaa karaa islaaminaa didee azaaba dhaqaa dur beeka Rabbiin. Inna rabbaka Rabbiin kee yaa Muhammadoo huwa a'lamu jechuun ee aalimun beekaadha, eentu diinsaarraa jallataani beekaa, ayyunnaasi yudillu eentu irraa jallata, وهو أعلم بالمهتدين warra qaceelloo Muhammaditti وهو الإسلام وهو الإيمان وهو محمد eenyu Muhammad jala deemaa, amantiinee Muhammad jala deemaas beekaana jechu. Kulliin amrii biqadaa'in wa qadar, waan dur dabre azali jechuudha aya. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. Akka jaan ummanni kaafiraa kuni Rabbi qalee ammoo bakti yattanii dhiiftan, waan ifii qaltan ammoo ni nyaattanii, waan ifii ajjeeftanii qaltan halaali ni nyaattan, Rabbi qalee ammoo waan Rabbiin ajjeese ni dhiiftanii jedhanii. Rabbi jaalanna yattanii waan Rabbiin ajjeese maan nyaattu? Yoggaasi jaa Rabbiin irra buuse: فكلوا yaa ummata islaamaa nyaadha, waan maqaan Rabbi irra dubbatamee qalame nyaadha, إن كنتم بآياته مؤمنين yoo aayaata isaatti amantan waan maqaa Rabbiitiin qalame nyaadha, waan qalan nyaadha jechuu. Maqaan Rabbi qalee nyaatinaa, Rabbi qalee nyaachuun Rabbi jaalachuumi ogaanii fi nama kijibsiisu. Rabbi jaalanna nyaattanii kunoo baktii hoyi nyaattanii namaan jaan sun dhugaa seetanii baktiin nyaatinaa, waanuma maqaan Rabbi irra dubbatamee qalame nyaadha yoo la sharxiiba إن كنتم مؤمنين la yoo ka Rabbitti amantan taatanii jechuudha. ما المانع لكم ree maaltu isin dhoorke? Waan bismillaa jettanii qaltan nyaachuu. وإن قتلتموه بأيديكم له harka keeysaniin illee haa gorraatanii waan bismilla jettanii qaltan nyaachuu maaltu isin dhoorke? Amma immoo bismillaa jechuun waan amma gaa muraanni rabbii bakka tanatti waan isin qaltan nyaadhaa, bismillaan ka qaltan jechuun ee waan qalame jechuu, waan rabbiin ajjeesee baktiitiin yoo bismillaa jechuu baatan hin nyaatanii jechuudhaan. Hadiisa Bukaariitti wanni jiru: إن قوما قريب عهدهم بالإسلام يأتوننا بلحم لا ندري أذكروا اسم الله عليه أم لا. يعني ummata tokko ka amma amane kan bismillaa jedhanii jechuun beeyne, nuti bismillaa amma duran barre isaanii foon nuu fidanii akkatti qalan hin beeynu, bismillaa jechuu dhabuudhaan mala akkam taana jennaan, سموا الله عليه أنتم وكلوه, isinummaan bismilla ja'a firraa nyaadha'a. Idan hadiisni kun daliila laal bismillaan waan qalan keeysatti sharxii tahuu dhabala. Edoo sharxii tahe immoo waan shakkitanii yaqiina hin qabne hin nyaatinaa ja'an. Ummanni dhiyeenya kana amananii bismillaan gaa waan gorraan keeysan ni barbaachisaan beekanii bismillaa jechuufi jechuu dhaba iddu jiranii foon hodduu nuu fidanii foonis waa waan dhiisanii mikaa'i akkam taanaa jedhanii een dhiisinaa fudhaa nyaadhaa, bismilluma ja'a nyaadhaa jeen jechuudha. Idan laal bismillaa jechuun maxluubi barbaadamaadha لتطييب اللحم, foon bareechuu. Bismillaan qalame jedhanii lubbuun si fedha malee sharxiidhaa miti jechuudha. وما لكم ألا إن كنتم بآياته مؤمنين, yoo ahkaama rabbiitti, ajaja rabbiitti, dhoorkaa rabbiitti, ajaja rabbii ka amantan yoo taatan nyaadha hayyee. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم ربكم. عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وما لكم jechuudha ee أي شيء ثبت لكم jechu maaltu isin dhoorke ألا تأكلوا. وما لكم ألا تأكلوا, maal dhabdanii nyaachuu dhabdan? Takkaa maal harkattanii nyaachuu dhabdan waan maqaan rabbi irra dubbatamee qalame jechu? وقد فصل لكم, haala addeessee gargar baasee jiruun waan isin irratti haram godhe, إلا ما اضطررتم إليه, waan itti dirqamtan malee jechu. وما لكم jechuun أي شيء ثبت لكم, maal dhabdan takkaahuu maal harkattanii waan maqaan rabbii irra dubbatamee qalame nyaachuu dhabdanii min nyaadha. وقد فصل لكم, haala rabbiin gargar babaasee addeessee bayyansee jiruun waan inni rabbiin isin irratti haram godhe, إلا ما اضطررتم إليه, waan dirqamaaf itti hajamtan malee, beelafaa yoo beelaatti hajaman baktii rabbiin haram godhe ni nyaatan, waan ifin du'ees ni nyaatan, marhaba, waan haraamis ni nyaatan jechuudha. وإن كثيرا, هدون ما ليضلون بأهوائهم, fedhii isaaniitiin shari'aa irraa jallatan, hawaa isaaniitiin ayilii isaanii jala deemuun fedhii isaanii jala deemuudhaan jallatan, بغير علم, wallaalaan beekumsaan malee. إن ربك, rabbiin kee, هو أعلم بالمعتدين, warra wasana dabru fedhii isaa jala deemee halaalirra warra haraamit dabru ni beeka, jaza galchaa fi mushrika qaba. Akka waan Rabbiin gaammoo kunii isaatiin qaleetiitu caala jedhan. Mimmaa dabaatum bisakaakiinikum, waan amlee keeysaniin qaltanirraa. Wamaa lakum, maal dhabdan? Takkaahuu akkam taatanii nyaachuu dhabdan? Waan maqaa Rabbi irra dubbatamee qalame nyaadha. Yoo maqaan hin dubbatamin, hadiisaan nuu kannee nyaadha. وقد فصل لكم، على ربين سني غرغر باسي جرو وان ربين سني حرام قد بختي، إلا ما اضطررتم جچو، يو درقمان تاته ملي beelooytanii guyyaa 2 faa guyyaa 3 faa nyaachuu dhabdanii jechuudha. وإن كثيرا، هدون نما أموني جلتا، فديسا جل ديمي جلت شريعة والله مساتين جك. إن ربك، ربين كي ور وسن دبروني بيخا، لفتن ديسو جزقل في تاجك آية. وذروا ظاهر الإثم وباطنه، إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. يقول تعالى، ربي كجو: وذروا، ديسا إسيا جمع إسلاما، ديسا ظاهر الإثم، دلي نما برا ديسا، وباطنه، دلي خبات ديسا. Dilii qaamaan dalaydaniis dhiisa, dirii qalbiin dalaydaniis dhiisa. وذروا، ديسا، أيها المؤمنون، يا أمة مؤمنة، ديسا ظاهر الإثم، دي قامان دلاو ديسا، وباطنه، قلب دلاو ديسا نجنة. Dilii nama biraa fi ta kophaatiis ni jenna. إن الذين مو يكسبون الإثم، ور dilii قابتي بل ليس دلقوا، سيجزون بما كانوا يفترون، بما كانوا يفترقون. إن الذين يكسبون، warreen carraaqataa dilii kan dalaga halkanii guyyaa kan dalaga, سيجزون، ni galatoonfamuu jiraatan، بما كانوا يقترفون، waan faacatan, waan laaqqatan, takkaahuu waan balleeysan, waan dalagan jechu maanuma isaatiidha. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. Muraanni Rabbiin maas aayaata kanatti, Allahu a'lamu, Rabbumaan beekaa, baktuma baana. Maqaa irra dubbachuu dhabuudhaaf hin darballa. Muraanni Rabbi Rabbuma guddaadhaan beekaa, meeytaayif hin duute baana. ولا تأكلوا، hin nyaatina, isin yaa ummata islaamaa nyaatina, waan maqaan Rabbi irratti hin dubbatamin baktii hin nyaatina. وإنه، baktii nyaachuun لفسق، diin irraa bahuudha, xaa'aa Rabbi irraa bahuudha. Ajaa'iba! ولا تأكلوا، nyaatina, yaa ummata islaamaa nyaatina, waan maqaan Rabbi irratti hin dubbatamin jechuun يعني الميتة, baktii nyaatina. Baktiin maqaan Rabbii waan irratti hin dubbatamne ammoo muraanni tayfiin duute baana jechuudha. وإنه، boo baktii nyaachuun لفسق، diin irraa bahu bar jechuudha. Diin irraa ala bahu. وإن الشياطين، شيطان نما جني، ليوحون، أني حساسا، إلى أوليائهم جچون gara gurguddaa isaanii takkaahuu gara khaadimman isaanii hasaasan، ليجادلوكم، akka isinin moromanii. وقالوا، جاني. Rabbi qalee waan Rabbiin ammoo tahii isaatiin qale dhiiftaniiti waan ablee teeysaniin qaltan nyaattanii jedhanii. وإن الشياطين شيطان ما جني لا يوحون أني حساسا غرا خادم من ثاني غرا توت الله ثاني ورن شيطان نما خجني جل يا وخنتي حساسا ليجادلوكم أكيسن مرمني وقالوا جاني والرب نجيس مو ربي جالنا يچا ديفتن بقتي يتني تيفي أجيبتن نياتني. وإن أطعتموه منكم يو كافر هنا مشرك هنا قالي ثاني قوتن بقتي حلال قدتودان إنكم لمشركون إسني المشركما أجيبتن. وإن أطعتموه منكم يو قالي كافر مشركا قوتن في تحليل الحرام وتحريم الحلال جيجو حرام حلال قدودان حلال حرام قدودان يو جل نيمتن إسنيس مشركما دوبا مالي. أومن كان ميتا وأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. قايدارا نمنمو والربين حرام قد حلال قدته والربين حلال قد فرت حرام قد مشركم يجوب في الرأي قمنا حرام ربي حلال انتهو حلال ربي تيس حرام انتهو يجوب خبير الرانمني حرام حلال قد حلال نمرت حرام قدو إنني إني كافر يو أتك أبتي جل ديمتي إذا سر ربي شريخ قوتي نمني وحرام قدي وحلال قدو ربي إني وانا على الحرام الديبفنان حرام حلال الديبفنان إنني المشرع ته نما وآخرا قدو ته شريعة. أما سكيو أو من كان ميتا جابر أو من كان ميتا سنمني دعاته دعاء قلبي لا خنته كافرته جيتو أكما جئت أو من كان كافرا أو من كان ميتا نمني قلبي سادوتو تاتي بالكفر والشرك دوتو تاتي فأحييناه بالإيمان والإسلام أنجلا جبني وجعلنا له إساقون خنن نورا بيانا أحكاما خننيف يمشي به خيسان ببه قالوا جتشون خيسان دلقة قلقلا غنما في الناس بي خيستي كمن أكنمانته مثله فكنسا في الظلمات دكان الكني خيس خجر ليس بخارج منها دكان سن راخن باني سنمن قلب انسان دوران دين دبود اف دوتو خنين دو دين كان في جراچس بيان احکام اسلامنا احکام غاری خنين گرگر بباسه في خيسان بي خيس ددمو خيسان بي خيس ببه قالو خيسان دلقتو أكنا ما دكان الكني خيس جروني ته أكنا ما دكان كبري خيس جروني ته أكنا ما دكان بدعة خيس جروني ته خن الرامباني انتاني جج كذلك جج لكم كذلك جج كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون كذلك هنكم جنوهنت زين للكافرين بره فمجج زين ويتم شيطان بره چفجج زين شيطان برا بره فمي كافر ما كانوا يعملون والنسان دلقا سنم قبروا الراحنته نو اسلام يا اسلام چالا يا دور راحنته خانم مخ قبرن لگا قبرن خانه. Jinnii gabbaran, qabrii qubbii gabbaran. Kanahi nu islaama caalaa yaadaniidha. Eeggadhu gaafunno awaman kaana mayta, namni qalbiin isaa duutuu taate, bilkufri washirkiini duute, فأحييناه بالإيمان والإسلام، إيمانا إسلاما كجراچفne، وجعلنا له نورا خيسا خنني بيان أحكام قرآن خنا، يمشي به في الناس، نما خيسا خديمون عبادة قد غاري akka nama dukkana halkanii keessa jiruuni ta'e karraan baane, akka nama dukkana kufrii keessa jiruuni ta'e karraan baane, akka nama dukkana bid'aa keessa ta'eeni ta'e kan irraan baane hin taane jechuudha. كذلك kun akkuma jennu kana kaafiraa barreeffame. Wanni isaan dalagan, wanni kaafirri dalagu akkanuma barreeffameefi. Maalirraa kan ta'e? Sanama gabbaruufa, nu islaama caalaafaa jechuudha. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وكذلك akkuma kaafiraa barreeffame kana sanama gabbaruunii fi nu islaama caalaa jechuun akkuma barreeffameef kana jaalnaa goone, kulli gandaa keessa goone akaabira manguddoo gurguddaa isaanii goone, mujrimiihaa ganda keessatti jallaa biyyaa goone, yamkuruuna fiihaa ganda keessa kan mala baasan, wamaa yamkuruuna yaada hamaa mala hamaa hin baasan illaa bianfusihim lubbuma isaanii jiran malee, wamaa yashcuruuna ifi jirraa kanaas hin beekanii la ifi jirraaf hin ta'anii bar. وكذلك أن akkuma kaafiraa miidhaayfame kanatti hamtuun dalagaa isaanii sanama gabbaruufa, hamtuun dalagaa isaanii qabrii gabbaruufa, qubbii gabbaruufa, ammaas islaama nuu caalaa jechuufa. وكذلك akkuma immoo kaafiraaf hamtuun dalagaa isaanii bareeffametti kulli gandaa keessa goone akaabira manguddoo siidhaa goone, mujrimii haa jechuun jallaa ganda sunii goone. Manguddoon gandaa jalloo taanaan ijoolleen isuman laallattee ol kaati. Ka ol ka'u hundi oggu dulloome jallum, ka ol ka'u hundi oggu dulloome jalluma taata. Kanuma isa duraa laala kaay hayyee akkasi hunna. Maaliif jallaa gurguddaa gandaa jallaa maa godha Rabbiin? Liyamkuruu fiyaa ganda keessatti yaadaa mala hamaa haa yaaduufi. Wamaa yamkuruuna yaadaa mala hamaa kana hin yaadan, lubbuma isaanii yaadan malee ifi jirraa kanaas hin beekanii, qalbiin isaanii cufaa waan taateef. Maali duuba? وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. جتشهون وإذا جاءتهم يا ربي، وإذا جاءتهم أمة سنت يوقدفت علامان دنديتي ربي تكا تكا آيان قرانا تكو قدفت، قالوا لن نؤمن نقوم سنو حتى نوتا نتي ذم خنمنت فكي وان ارقار ربي خنمت نتي ما ارقان قولي آيات ما نرتم بوسي خنمني نربو سجو خنت أمنو akkana jaabar. وإذا جاءتهم kaafiroowwan kanatti yogga dhufe maarreen, hogga dhufe maarreen aayatuniin jechuun aayaanni quraanaa tokko hoggutti bu'e. Takkaa'uu alaamaan dandeeytii Rabbii takka yogga dhufe. Qaaluu ni ja'an lan nu'mina aayaata kana hin dhugoomsinu. Lan nu'mina alaamaa nabiyyootaa kanaas hin dhugoomsinu. Hattaa nuutaa nutis amma kannamnutti fakkii waan nabiyyoowwan ergaan Rabbii kannamte. Allahu Rabbal Aalamiinaan isaan beeka. Bakka ergaa irraa godhatu Rabbiin beeka. Ree nutis nu godhaadhaaf waa godhaaree jechuudha. Allahu Aalamu Rabbiin beeka. Bakka ergaa isaa irraa godhatu beeka. Beekee duuba nama fedhe godhate nutis nabiyyii nu godhi ergaa nu godhadhu jechuun waa godhataa lakkii jechuudha. Sayusiibu alladhiina ajramuu warra kufrii keessatti hammaatee hamtuu dalage kanatti ni bu'a. Sagaarun xiqqeenyaan Rabbi biratti itti bu'a. Azaaba jabaa tahee itti bu'a. Bimaa kaanuu yamkuruuna waan yaadaa mala hamaa baasaniif diinitti, Islaamatti, nabiyyootatti jechuudha. Sayusiibu gana tuquu jiraata. Allahu a'lamu Rabbii beekaa bakka ergaa isaa irraa godhatu na godhiif waa nama godhaaree hin godhu jechuudha. Sayusiibu alladhiina ajramuu warreen kufrummaa keessa daran ta'e kanatti ni bu'a. Xinneenyaan Rabbi biratti itti bu'a hoosa ta'uu xiqqaata. Zaataan xiqqaata jechuun zullaawee. Wa azaabun shadiid azaaba jabaa itti bu'uu jiraata. Waan yaadaa mala Rabbi baasanii, waan yaadaa mala diini baasanii, waan yaadaa mala nabiyyoota baasanii fi yaadaa mala. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. جاء ماس ربي فمن يرد الله نمن رب العالمين أنفله أن يهديه إسا قجلتو خنفله قال إسلامنا إيمانا قجلتو خنفله يشرح صدره قم صابنا للإسلام إسلامنا فلا أقول ربنا من سيسو فله إسلامنا متنجالته سبب أفتاتو سبب عملتاتو يقول ربين قجلتو صافله قمصا إسلامنا ربنا جيك هاي أكسخون ومن يريدنا ما فدمو جلسو غرا كبر شركي قبو هم فده يجعل صدره قمصا قدا سين ضيق الركو قدا حرجا شكي قدا كأنما يصعد أكما نمسل عالم عملتي riqicha ammala samii ol koruu itti godhama jechuudha. Amma ummata Yahudaa Nasaaraa ja'amu kana mushrika kan ja'amu kana Rabbal Aalamiinaan kan waan duniyaadhaa barmoonni waa takka jala hafee hin jirre amantii tana duraani Rabbiin jallinatti uume ammaas ibiddattiin waan deemuuf amantii akkuma nama riqicha ammallee labsamii tan ol koruu itti godhe jechuudha. Allahumma najjina. فمن يرد الله نمن ربين فني أن يهديه للإسلام قجلتو خم فني يشرح قمصا خنا بلسا إسلامنا في قم بلسا كفر مانيس يقوم تبنة ملي ittiin kafran qomatti banatanii yoo fudhatan malee takka takka immoo talabzummaan nama kabarsiiftu ni jirti malee. فمن يرد الله namni Rabbiin fedhe an yaadiyahu islaaminna qajeelchuu kan fedhe qomuma isaa islaaminaa banaa takka. Namni Rabbiin ammoo isa jallisuu fedhe islaaminaa irraa gara kufrii jallisuu kan fedhe qomasaa ammoo rakkoo godha harajan shakkii godha amantii tana akkuma nama Riqichaadhaan malatti samii ol koruu itti godhan jechuudha. Dadhabsiisa. Kadhaalika jechuun akkuma immoo hoo amantii tana rakkoo shakkii nama godhetti, shakkii rakkoo godhe kanatti, yaj'alu Allahu rabbal aalamiinaan godha, arrijsaan azaaba godha, ala alladhiina laa yu'minuuna, warran amanne kanarratti azaaba godha jechuudha. Kadhalikaan akkuma immoo gaa kubrii islaaminaa jibbisiise kanatti, islaaminaa irra godhe, kufrummaa irra godhe, islaaminaa jibbisiise kanatti, yaj'alu Allahu rijsa azaaba godha ala alladhiina laa yu'minuuna, warran amanne irra duuba. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. وهذا إسلامنا كني خنيات الرجل يا محمدوي خم من طواني الرجل كني دين ربي خيتيتي خجلنا قمني جابا. وهذا صراط ربك جج خران إسلامنا نتيفي مؤمن طواني الرجل تنكني صراط ربك خرا ربي خيتيتي دين ربي خيتيتي مستقيما دريرا جلنا قمني خنته. قد فصلنا الآيات علامات ديتي تكما ربي غرغر بابافني لقوم يذكرون ورغر سنغر فموفي لقوم يذكرون ورغر سنغر فموفي. قد فصلنا الآية على آيات قرآن ديسني بيانسني لقوم يذكرون ورغر سنغر فموفي. مرحبا. الله سبحانه وتعالى أعلم. فرقة بكانجي يا أخي.